Jee egaa. وكل شرط شفت شرطي توجه مفسد جنان أمان تنهون وجه وخبر ليس تيل العقد عقدي بل ليس خطي بذكره سغرتي دبچودان يفسده إسا نبليس بالنية بالنيادان إس نبليس كل شرطي غرتي عقدي بليسو توجه بالذكر دبتو عقدي بليس niyyaanis ni balleessaa jee. Fakkeenyaaf ammoo gaa fuudhu imraatii takka niin fuudha jee, amma gaa fuudha, hogguma fuudhu tana kaniina namman tala tana fuudhuuf saahiba kiyya tokko fuudhee jalaa baatee jirti. Inni sun sadiitti hiikee xiqqatti hin deebinetti hiike. Sharxiin isa saniin hiikuufiin fuudhaa jeen niyyatee fuudha jechuudha. Isa saahiba isaatiitu jaarsaaf isaaf jaartiin isaa wal dhabanii xalaaqan deebine ka hiike boo. Hogoo xalaaqan deebinetti hiike. Aboo duuba kami duuba shari'aan akkam jetti? Bara hoggaa sadiitti hiikamte booda yoo jaarsa biroo heerumte malee walii yooni hattaa tankee zawjan ghayrahu jee, hanga jaarsa biroo heerumtu isaaf halaal hin taatu jee, hin taatuudhaan dhaabbatee mire yaa saahiba kiyya jeen ka. Aboo meen tana tan akkamin na harkatti deebiftaa dhaame, aboo fuudheetiin si harkatti deebisa kaayanii wal ta'an, haaya jee kee kutee aboon tana tana wanta isaanii dhaqee fudhate. Dhaqee haa warra isaanii dhaqee hoggaa isiin iddaa fixatte booda naa kennaa jee maaris kannee nafaqaas kannee fuudhe boo. Hogguma fuudhu tanaa hoo ani isumaa fi niikaa booda jeeti isuma halaal godhu jechaan akkatti deebi'u jecha yoo fuudhu jira. Haaya. Amma kuni niyyaa tanaan dalagee miree khalaas yufsiduu bilqasdi badee jiranii kaan sun hin jiru jechuudha. Nama laamaalu binniyyaati muhallalii miree hin ta'u jechuudha. Wa kullu sharxin dhaphoha. Cufti sharxiitu mufsidun kaballeessaa ta'e lil'aqdi hidhuu ni haadhaa. Aqdiin amma beesni ta'a, hidhuu ni kaan ni ta'a, amma mi'a tanuma tan isinii hojjamtu tana naa fassarru. Lil'aqdi hidhuu ni haadhaa wanni balleessu. Bizikrii dubbachuudhaan wanni yoo dubbatte balleessitu yufsiduu bilqasdi niyyatuus ni balleessiti. Aqdiin yoo dubbatte wanni sun baddu, yoo niyyattes wanni sun ni baddi jechuudha. Amma afaaniin dubbattee aboo sharxiin gaafaan fuudhee hiikutti yoo jettee fuute hin baddu, yoo niyyattees ni baddi jechuu tana. Akkana jewa. Gaafaan fuudhee ni keettee fuutees ni baddi. Hoggusuma sanuu hin jiru haa. Hayyaa dhajeeyyaa. Tole. Akkas jechuudha kunoo laal. القاعدة السابعة والخمسون. القاعدة السابعة والخمسين، قاعدان 54 جا. أن كل شرط يفسد العقد. أن كل شرط شفت شرطي يفسد العقد عقدي balleessuutu. بالذكر. بالذكر dubbachuudhaan. يفسده بالنية. يفسد isani balleessaa بالنية niyyachuudhaan isni balleessaa jeebo. ومثلوا لذلك. ومثلوا fakkeenya godhan لذلك kanaaf. نكاح المحلل. بنكاح nikaa المحلل namicha gartee jaarsaaf halaal godhu. وهو أن يتزوج. وهو أن يتزوج fuudhuudha. طلقها امرأة طلقها. أن يتزوج gartee maan tana fuudhuudha jee امرأة jaartii طلقها زوجها jaarsi siidhaa hiike takka jee. السابق. السابق jaarsi dabre jee. ثلاث تطليقات. Sadiitti gartee ta inni hiike fuudhuudha jee. لا تحل له. Kana fuudhuufiin halaal hin taatu jee. إلا بعد زوج. إلا فلا تحل له jaartiin tun isaaf deebuu halaal hin taatu jee إلا بعد زوج ثان. Eega gartee jaarsa lammadaa fuudhe boodaa malee jee. فإذا شرط فإذا شرط عليه gurra sharxii godhe fil aqdi nikaa keessatti an yuxalliqahaa izaa jaamaaha إذا جامعها sharxii gartee hogguu jimaa'itti goote booda gartee hiiktun jee فالنكاح فاسد. Nikaan hin jiru haa وذلك لو نوى niyyannaanis akkasuma hin jiru jee. لو نرى بلا شرط. لو نوى دونية illee bilaa sharxiin sharxiin malatti fannikaahu faasidun nikaan badaadha. صلى الله عليه وسلم. Jecha nabiitiin jecha jee. إنما الأعمال بالنيات. Amaalli niyyaadhaani وإنما لكل امرئ ما نوى cufti ilma namaatiif waan niyatee ta'aafi jedhuma achitti jebuuno tanaafuu naazimeen jee. مثل نكاح قاصد. مثل نكاح القاصد التعليل fakkii gartee nikaa nama gartee namaa fi lallalchaa qasaduuti jee. ومن نوى الطلاق Nama ammaas gartee no xalaaqa niyyatee jee. للرحيل. Lirrahiim gartee deemuudhaafi jee sangaan taa'u fuudheetiin gaafa nasii deemu xalaaqeetiin deemaa jee tanaa jecha fuudha jee kunis hin ta'u jee. هذا مثال للبيت السابق. Misaala beetii dabreeti jechuu kun fakkeenya godheefi. قوله ومن نوى الطلاق ومن نوى الطلاق يعني من نوى النكاح nama fuudha kajeelu ilaa yarhala hanga biyyaa tanaa deemutti. وهذا في الإنسان غريب. Kunis fil insaanil gariibi nama imaltuu jiruufi. يتزوج امرأة. Akkuma biyya takka dhaqeetti imaltuudhaan nama laalu yookaan gartee haajaa baachuu dhaqeetti yatazawwaju imra'ata takka fuudha jee fi baladil gurbati biyya fagootti biniyyati an yuxalliqa izaa rajaa ilaa ahli akka gaafa duraa hogguu daawwee deeman gara daawwee kana dhaqanii hangaan qara hojjanii fuudhan takkatti ilaa ahli fa innahu fi haadhihi ilaali haala kana keessatti يكون نكاح nikaan isaanii ta'a faasida ta'a jee kamaa law sharaxa zaalika inda alcaqdi akkuma odoo sharraxee jee bakka hidhatutti. ونية التحليل. Akka niyyaa gartee namicha عليه وسلم إنما الأعمال taaliili halaal gartee jaarsaa godhuu sanii kaali qawli nabi sallallahu alaihi wasallam innama al-a'maalu binniyaati jee niyyaan inni fuudhee ni hiikaadhaan fuudheemi hiikuma san jirti jechuu isin innama al-a'maalu binniyaati minni hogguun deemu ni hiika jee niyyateemi hiikaan sun hiikamte niyyaasaa sanirra jirti ni hiikuma jirti bakka hayaana.